Efesoon tokko kudha torbaaf kudha saddeetiin dubbisa. Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos abbaan ulfinaa hafuura ogeessota isin godhu Waaqayyoon beekuus isa isinitti mul'isu akka isiniif kennuuf nan kadhadha. Waamichi isaa abdii maalii akka of keessaa qabu ulfinni warra Waaqayyoof qulqullaa'anitti darbanii argachuuf jiranis badhaadhummaan isaa maal akka ta'e beekuudhaaf ija qalbii keessanii akka isiniif ibsuuf kadhata kooti. Mata duree akkas jedhu irrattan dubbadha. Waamicha Waaqayyoo. Jawwichinni galaana tufu hadheessoon mo'ameera ijoollee Waaqayyoo akka taanuuf aboonuuf kenname. Waaqayyoo dhala namaa hundumaa hin waama. Waamicha namni dhalatee lafarra jiru hundinuus qaba. Eenyutu waamicha hin qabu? Atis waamicha qabda. Waamichi gosi lama akka jiru barattanii dhaga'uu dandeessu. Tokko waamicha waliigalaati. Kan amane hundinuu kan itti waaman. Hojii ilma Waaqayyoo Yesuus Kiristoos fudhatee amanee kan fudhate hundinuu kan itti waamame waamicha waliigalaati. Waamichi waliigalaa kun galmi isaa xumurri isaa wanti inni ittiin dhaqee goolabamu jireenya bara baraati. Kanaaf isa kana namni hundumtuu waamameera. Inni lammataa waamicha addaa. Waamicha addaa inni dhukun special call inni nu tajaajila gosa addaa, hojii gosa addaa namni muraasni namni addatti waamamu jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf lallabaa wangeelaa ta'uuf, barsiisaa wangeelaa ta'uuf, raajii ta'uuf, geggeessaa ta'uudhaaf namni waamicha addaa qabaachuu danda'a. Waamicha addaa warri qabaatu kun warra waamicha waliigalaa waamame sana keessa warra ba'ani. Kanaaf inni jalqabaa hangafti waamicha waliigalaa jechuudha. Kanaaf waamicha waliigalaa kana fakkeenyaaf macaafa qulqulluurraa yoo fudhachuudhaaf barbaadan dhattanii Isaayyaas 55 irraa tokko kaasanii dubbifachuudhaa dandeessu. Nama hundumaatu waamame jechuudha. Kanaaf anis, atis, isinis hundi keenyayyuu maal taaneerra waamamneerra. Mee nama si bira jiru suuta dhaatti maal? Ati waamamteetta beektaa hooyidha. Akka waamamte yoo beekteedha warra waamame wajjin obboloota taatee buleettii taatee wajjin hojjettaa'edha. Iddoo tokko tokkotti hubannaa dogoggoraatu jira. Maal kan jedhu warruma iddoo aarsaa dhaabatu, warruma raaju, warruma wangeelaawwii ta'e, paasterii ta'e, raajii ta'e qofti akka waamicha qabanii amantoonni garuu waamicha waan jedhamu tokkoyyuu akka isaan hin qabneetti yeroon itti fudhatamu haallitti hubatamu iddoo tokko tokkotti jira. Kun immoo dogoggora. Maaliif yoo naan jettan Waaqayyo nama hundumaa jaallata. Nama hundumaa waameera. Dhaanaan Waaqayyo na waameeraayidha. Kanaaf waamichi Waaqayyo maal akka inni ta'e egaa gabaabseen waan xiqqoo yaada gabaabaa sin hubachiisuudha barbaadu. Waamicha Waaqayyotti nu waame keessa waan argannu wanti xiqqoo tokko itti waan hundumaa kan caalu Waaqayyo. Amanaan tokko isa taane waa'ee isaa kan inni beekuudhaa qabu akka waamame beekuu danda'uu qaba. Amma yeroo baay'ee maaltu jira yoottan akka waamamne hin beeknu. Nuumtu walii gallee kan waamame raajota qofaa, paasteroota qofa innee kenninee dhiibne. Sagaleen Waaqayyoo garuu akka inni nu waame nus akka waamicha qabnu, akka nuyi hubannu barbaada. Maaliif jennaan nama hundumaatu waamamee jira waan ta'eef. Waaqayyoon beekuu bira akka geenyu seexanni biyyi lafaa wanti garagaraa maaliif godhan hin barbaadan. Kanaaf yeroo hundumaa wanti isaan dhufanii nutti taasa'an siin Waaqayyo sin beeku. Waamichaa fi rakkina qabaachuun waliin madaalan garaagara. Amma yeroo tokko tokko namoonni kan Waaqayyo nan beeku yookaan gurra saayidaa dhufee Waaqayyo sin beeku kan jedhu yeroo akkamiiti yeroo rakkoo tokko keessa galan. Otuu si beeka ta'e Waaqayyo as keessatti si ilaalaa ree. Waaqayyo warra waame rakkina irraa nitti himne. Rakkinuma keessa mo'ichaan dabarse malee. Waaqayyo warra waame hundumaa rakkina irraa dhoowwetu hin ta'in rakkina keessa dhaabbachiise rakkina injifachiise keessa dabarse.
Fakkeenyaaf namni gaafa beela'u anaan waaqayyo lamtee gochuu danda'a. Namni Eeliyaas caalaa waamame jira. Eeliyaas beela'eera moo beela'u? Beela'eera. Laga Keeriyeet yeroo ture Eeliyaas foon tumaa ture jedhanii lallabu. Namoota macaafni qulqulluun keenya garuu akkasiin jedhu. Akka inni hin duuneef akka bara darbuu fi quurruutu quraatu foon afaanitti baatee keessaa fedha. Mee quurruun amman baatte afaanitti foon? Waan namni tokko nyaatee quufee irraafu baattee deemti. Waan xiqqoo baattee deemti. Wanti ittiin inni nyaatu akka hin duune akka inni jiraatu gooti malee quufee waan irraa hambisu miti. Kanumaanootu jiru gaafa bishaan lagdi gogu garuu gara fuudhee gara mana haadha hiyyeessaatti ol dhaqan. Achis rakkinuma. Yeroo Elzaabeet jalaa baqates beela'eera jedha. Waaqayyotu nyaata qopheessee Eeliyaas ka'ii nyaadhu jedhee laate fedhe. Ka'ee nyaatee deebi'eera hin quufne. Ammas dhaqee dabalee fedha. Eeliyaas beela keessa taa'ee isa amanate sanaan amantii qabu sanaan waaqayyoon beela mo'ate malee beelli isa hin arganne jedhu wangeelli. Sagalee waaqayyoo Isaayyaas irratti yeroo dubbatu isin jedha yeroo bishaan keessa deemtan bishaan sin fudhate maal jechuudha gara biraatiin biyya lafaa keessa rakkoo keessa jiraattu garuu biyyi lafaa sin hin liqimsu jechuudha. Abidda keessa dabartochuu qormaata abiddi garuu abiddi sin hin gubru. Qormaata keessa darbuun dirqamuma waan ta'eef kanaaf namoonni waamaman waamicha kan qabu rakkina darbu kan jedhu macaafarra jiru garuu rakkina keessatti mo'atee jiraata malee. Kanaaf gaafa namni yaada waaqayyoo beekuu barbaadu seexanni duubatti harkisa. Yaadi isaa gaafa siifime yeroo baay'ee jireenya addaa jireenya waamicha kee wal madaalu jiraachuu eegalta. Kanaaf waa sadii arganne waamicha isaa keessa waamicha waliigalaa keessa tokko abdii argina. Uumama 12 rammadhadhe yoo dubbifne Abrahaamiin maal jedhe waaqayyo? Biyya kee keessaayidha. Lammii kee keessaa maal godhi? Erga biyya kee keessaa baate erga lammii kee keessaa baate abdiin sii taa'e immoo jira. Maalidhaan si yottan? Tokko saba guddaan si godha. Lama sin eebbisa. Sadii eebba taataa'e. Biyya kee keessaa lammii kee keessaa ba'i jechuun maal jechuudha? Isa keessa natti tolee rattee rafte keessa maal godhe? Ba'i jechuudha. Waamichi waaqayyoo fi wanti biyya lafaa namatti tolu wal faana hin deeman. Tokko tokko amma ka'e ani maal na dhibee birriyaa fidu malee. Maal na gashanaan birriyaa fiduun hin hojjetu waa nama waamame. Waaqayyotti hin tola moo hin toluudha dhimmichi. Warra akkas godhu waaqayyo maal jedhamee achi keessaa maal godhe? Ba'i. Isaa booda gaafa baatu abdii sitti. Yeroo tokko tokko abdii inni dhabu kun waan waaqayyo biraa abdatamu kan inni argamu wanta dhugee liqimsee nu qabe keessaa gaafa baanu abdiin koo raawwatamuu didee dheera tokko tokko. Abdiin sun gaafa sii galame maal siin jedhe waaqayyo? Qooqi waaqayyo yeroo hundumaa kanan sii godhaa qofaa miti. Ani kanan sii godhaa ati akkas godhe. Ati akkas godhi ittiin barbaadu akkas naa godhii dhuma barbaada. Konkolaataa bitachuu barbaada namni ammoo waamama lafarraa abdii godhe haa ta'u. Karaa fedhe haa dhufu konkolaataa amtaa galu malee tataanaan waaqayyo keessa hin jiru. Karaa natti konkolaataa sana bitte karaa waaqayyo jaallatu ta'uu qaba. Danqii hojjet of kenni hojjet dhibaa'ummaa dhiisi. Dhaloonni irraa waa qabachuu fiiga malee waa hojjechuu barbaada. Dhaloonni irraa dhibaadha. Waaqayyo immoo dhibooftuu hin jaallatu. Dargaggeessi wayaa isaallee miiccanne kaalsii isaa miiccanne waaqayyo akkam godhee amanee hojiitti laata jiru. Ismaartiinis gaafa barattu foorii cufi dandeettii cimaayyuu qabaan waamicha waaqayyoo qabda taanaan dhibaadha taanaan achuma sukkuumamta amma keessaa baatu. Abrahaam isa waaqayyo isaan jedhe bira kan ga'e gaafa tolee abboomamee ba'edha. Waan caaffata gara keessa jiru waa'ee Abrahaam tolee jedhee biyya isaa keessa lammii isaa keessa ba'eera moo maal? Ba'eera. Isa waaqayyo isaan jedhe ta'eera moo? Abrahaam saba guddaa ta'eera moo?
eebbifameera moo eebbifame? Eebbifameera. Saba guddaa ta'e namaafis eebba ta'e. Maaltu akka kun ta'u godhe yoo ta'an Waaqayyoon dhaga'uusa isa waame dhaga'uusa. Waamichi Waaqayyoon dhaga'uurraa eegala. Isarraa abdiitu dhufa waanta ta'eef. Kakuu haaraa keessatti abdiin keenya Kiristoos. Abdiin keenya Kiristoos.